Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Tole kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya warreen chaayinaalee ejjennoo show hordofaa jirtan marti keessanuu interview tokko isiniif dhiyeessina jenneeti nama interview godhuuf yaanu mana dheeynee manaa dhabne magaalaa keessa jira jaanii magaalaa keessaa qabnee isiniif dhufuu yaana haga xumura qophii teenyaatti nu faana tura. Hay Boo Jaalo, as jirtaa? Mana dhaqeetiin manaa si dhabee deemaa bar. Boo maali? Na rifachiistee bar tasuma dhuftee assalaamu alaikum illee hin jettu? Hay, maali ati rifachaatuma ooltaa? Bara haariyaa kanarratti viidiyoo tokko hojii dalaynaa siin hin jenne? Aboo ati sirraa wayyaadha ta sagantaa haasoyta. Ani ganaa waa qadaa'u hin nyaanne garaan kiyya beela keessa waa waa west wal'isu jira. Waa qadaa qofaa miti fuulli kee kun dhiyeenya kana sirrii hin jiru. Maal taate Jaalo? Kaleedha michiin na dhoyte. Hay, saboo michiin maal taate? Tuffii teenya qabdi dhugaa. Mucaa keenyaas michiin dhoyteen mani jira. Maa muudii na qabatta? Muudii fi miti muudii fi miti jaalo. Michiin muudii taati. Mucaa keenya tokkos heduu michiin dhoyteetiin damma kasee itti guuraa bule. Amma akkam goona mee? Laal amma akka goonu. Dawaan tokko ni jira jaan. Garuu umriin daangeeffama jaan isa. Umriin tee meeqa sitti jaal? 28 adeero. Khalaas nasiba hin qabdu baqqa ati. Warri umrii 20 olii michii ifiif firraa dhahuu qaba. Warri umrii 20 gadii nuutu michii irraa dhawaa jaan. Tanaafuu ati saa michii ifii firraa dhoytu irra geessee jirta. Namni sirraa dhahuu hin qabu. Dhugaa jette michii dhoynee baasuu qabna. Ganaa michiin nun dhoytu nuutu michii dhawa. Akkana gaa kunoo haga yoom michiin nu dhawaa oolti. Hay jaalo mee magaalaa michii tana keessaa nu baase. Isaan ganamaan magaalaa michii keessa nu nayxe sa. Akkin jeeti imma interview teenyallee eeganii fi beela jiraatte galtee nyaattaati sa'a biraat dabarsanna waan takkaan siif hima amma waan tana akka nam tokkotti hin himne waa'ada naa galta. Duuba an gara waa qabachuu hin beeku gaa garaan na bokoka akkamiin taha duuba. Maali garaa si uraadha bar waanumaa xiqisho. Akkamuma yaaboo dubbiin an waan takka arkee yoon dubbanne naan taatu garaan na bokoka. Khalaas jaaloo kiyya dhiisi an si rakkisuu hin barbaadu wallahi. Hay hay Jaalo jiddumaanuu waan takkaan irraanfadhe dhiyoo tana magaalaa keessa si arkee faashaa qabda guyya san arra immoo fayyite alhamdulillah maal taate sa guyya san ati? Miciyyoo bareedduu dhaabbattu takka arkeetiin irraa if qabuu dadhabee atoomaatikaalii dhaqee dhungoo gixxim irraa kaasee isinis kabala billic narraa kaastee galaan gala lakkaa jaalallee si hojii dhaabbachuu jirti. Wayiin arkee jaalallee siitis qabee gaw gaw gaa gaa na godhee na qollofee mangaagaa ani lafa sii kufee sii gaggabe gaa. A'iizibillah Hay. Bakka ati akkas taanaan dubbii qofaa miti waa hedduu qabachuu hin dandeenye. Mana yaalaa dhaquu si barbaachisa. Hay jaalo jireenyi kunoo dhiiroo akkuma gaafa dhiyoo sani moo xiqishoo fooyyee ammaan tana fooyyee hin arkamne waa xiqishoo illee taatu. Jireenyi piinkoodii bira kutee PUK nu gaafate. Faxarri dokkee, laaqanni dokkee, hiraanni dokkee, kalee dokkee, torbaan guutuu dokkee, dokkeen garaa dakkan dakkaa nu goote. I don't feel okay when I eat dokkee. Kolkolow nurraa dhiisi boo jireenya miti kun eega akkas taate. YouTube chaayinaalii Ejjennoo Show Subscribe godhaa galatoomaa. Hayyee kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya namaan hedduu dinqisiifadhuu fi hedduu jaaladhuudha. Hojii kee hedduu namatti tolti. Jaaloon nama ajaa'ibaati wallaahi. Maali maal si godhe? Hay. As jirta asa kotteen see bar. Gamanumaanuu jaal hojius hedduun si dinqisiifadha. Jabaadhu siin jechuun barbaada. Nagayaan naaf tura.